Haay daawwattoota keenya, akkam jirtu? Fayyaa keessanii? Akkam jirtu? Nagaa keessanii? Ani nagaa kooti. Maal jettanii? Maal jettanii? Maal jettanii? Leensaan goobaziidha kan isin garramu jechuudha. Namatti dadawwaladhee jechuudha. Garuu like naa tuqa. Argitanii? Leensaa hundumattuu شاطرة ولا شاطرة كتير كتير، شاطرة شاطرة شاطرة. Baay'ee goobaziidha. Leensaan keessanii. Lamee akkuma isheetti sortu. Maal jettee comment tokko irratti obboleettiin tokko otoon hin soramiini akkamittiin bishaan itti nam'aa, biyyoo wajjiniini, galabaa isaa wajjiniini jette. Biyyoo wajjiniin, galabaa wajjin eeyyeen itti naqeera, wantan itti naqeefi jechuudha. Ana bichaa miti, hundumas akkasitti taffaqsiisaa jechuudha. Ladoo argite, waan bareedu argite miti? Amma sirriitti qulqulleeffamee jira. Afarii tokko hin qabu, biyyoo tokko hin qabu, biyyoo tokko hin qabu. Bishaan sana wajjiniin jechuudha. Bishaan sana wajjiniin biyyoonsa wantiin isaa nyaatamaa jechuudha. Amma waan tokko hin qabu jechuudha. Kunoo soreera, sirriitti goggoskuu bichaan narraa eegama. Xaaxessuu fi sirriitti aduu keessatti goggoskuu narraa eegama jechuudha. Kana naa sorii jedhee mucaa tokkotti dawwallaan jechuudha. Maal yoo naan jette xuruudha. Sincallee hin qaban ture, kunoo sincallee gongolee baasee jira jechuudha. Inna mucaan tokko naa sorii jennaani maal laan jette feete? Giiftii kiyya. Birrii 200, kiiloo 30 jechuudha, birrii 200n sooraa jennaanini ayi bicha'uun jedheen jechuudha. Kunoo ofuma kootiifan sooradhaa jechuudha. Rakkoo hin qabu. Inde 200 sana saamunaa koon hin bitadha. Saamunaan waddadeera. Isinii galee. Kunoo homaa waa tokko toon natti ulfaatisuu ta'een bashannanaa soore. Akkuma argitan kana. Suu ta'een bashannanaa soradhee jechuudha. Bashannana sayyuu jechuudha. Kunoo akkuma argitan tirfagaan isaas baay'ee namatti tola. Amma wanti narraa eegamu aduutti babbaaseen sirriitti qoorseen isa booda jechuudha. Argitanii, nutsu tokkollee hin qabu. Aduutti baasee qoorsee jechuudha. Wanti godhaa jechuudha. Xaaxessaa. Isa booda hin daakama, bakka. Dhumate jechuudha dubbiin. Mu'aa qabnasii, ufna qabnasii jechuudha. Kunoo ofuma keenyaaf soranna. Dadhabne hin jennuun hojjetanna jechuudha. Isinii galee. Eeggadda yeroon xaafii soorus argitaniittu waan baay'een naaf amma ganaa yoon ittiin hojjedhe iyyuu naa wayya. Anaaf jechuudha. Nama dhabe kaa maal godhu? Nama dhabe. Nama dhabe, obboleettiin koo biyya galtee. Silaan sortii ishiinuu biyya galtee jirti, sisteriin koo jechuudha. Samoon midhaan soneeffachuu biyya galte. Amma isheen dhuftutti eeguu hin qabu een. Midhaan haamanii dhoofsifatanii dhufuudhaafi kanaaf biyya galtee jechuudha. Ishiin midhaan qotattee midhaan hin qochisiisu jechuudha isaanii. Kanaaf biyya galtee jechuudha, daawwattoota keenya. Malee silaa ishiin hunaa sortiyyuu birrii immoo birrii ishii kanaa birrii amma kanaa maaf kan kaffalanan du'e maalaadha. Biiftuun koos nan dadhabe na gargaarti. Na gargaarti ishiin nan dadhabe. Argitanii? Warri gorsallee naa laattan galatooma. Gorsa tokko tokko naa laachaa jirtu. Amma kanan daaksisiinii bishaan hin kaasu. jettanii jirtu. Dhuguma goggoguu baannaan bishaan hin kaasu. Midhaan taa'ee fi midhaan addisiini. Midhaanni kun haaraadha ta'ee kan bar darbee ta'e illee hin beeku, bishaan hin kaasu kan baranaa yoo ta'e jechuudha. Inni akka akkasii kan baranaa taanaan bishaan hin kaasu. Kan bar darbeetu bishaan kaasa amma yeroo kana jechuudha. Kan mana taa'etu bishaan kaasa jechuudha. Innaa hunda isaan daasisiinii koomentii keessan dubbisaan ture baay'ee jechuudha. Kana kana fakkaata. Akkatti dadhabna kunoo akkasittiin. Anuma dadhabbiis badaa natti hin dhaga'amu. Dhuguma dubbachuudha. Galata Waaqa. Kunoo man hojjedha. Biddeenis nan tolcha. Biddeenis nan waxa. Amman gaafa da'utti jechuudha. Midhaanis nan soora. Argitanii hatti keessaa socho'ameeti. Fincisaa keessa akkasitti fanca'amaa jechuudha. Finca qaba xiqqoo. Midhaan isaa baay'ee bareedduudha. Fixee jira, xiqqoon naafe. Kunoo tokkorra hin jirtu. Dhugaan goobaziidha iyyuu. Biraaboo Leensaa, biraaboo, biraaboo, biraaboo. Goobazii miti bikoon. Gobaziidha. Amma kana soruun koo. Na. Goobaziidha dhugaa. Ofan jaja. Ofan jaja. Amma kana soruun koo qaldiin se'ina. Qaldiin se'ina amma kana soruun. Qaldii isinitti fakkaata miti amma. Kuno kana fakkaatti, ija indaanqoo fakkaatti jechuudha. Garbuun ishee. Laala. Laala mee laala. Mee laala. Mee laala. Mee laala. Na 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 na. Argitanii akkasitti jechuudha. Akkamitti akkanatti akkamitti akkasitti. Akkasittiini akkanattiini. Ah. Wanta daawwattoota keenya, kunoo amma immoo qamadii isa sana soree fixeeraa, kunoo garbuun ammana. Amma immoo qamadii soruutanii jira jechuudha. Qamadiin sora. Hin qorre, ganaa qoorachuudha. Argitan, ganaadha qamadiin, hin qorre. Hundi isaa garuu hin qorre, ganaa qooruu barbaada. Waannaan xaaxessanii soranii xaaxessuudha. Daasisuun isaa nama dhibuma. Namni abbaan argee dhaqee namaa daasisa, rakkoo hin qabu. Innaa. Amma dirrifadheen sora akkatti taa'e. Kana fakkaata. Mulluu isaarra nu kaa'uu beektu. Nyaattaa? Ee. Dhugaa? Irra keewwannu irra nu kaa'annan jaaladha. Mulluu isaan hin affeellanna kaan. Mee barumsa irraa argattu dhugaa waaqa boodumsaatu jechuudha. Marqaan maalirraa akka qophaa'u booduma isaatu jechuudha. Barumsa irraa argattu. Amman tuffattu garuu boruu isaa isin fayyada jechuudha. Nyaatni isin barbaachisu. Isin galee gaaf tokko galtanii innaa daa'ima godhachuudhaaf jettan marqaan maalirraa qophaa'u jedhanii isin gaafatan. Waan deebisa wallaaltu jechuudha. Kanaaf innaa ta'uun isiniin jedha akkuma argitan kana sooree fixeera akkuma itti kanan naafa ishee amma fixa. Nagaatti turaa, turtii gaarii isin haa ta'u. Laayikii tuquudhaan nu jajjabeessaa, barumsa akka barattan isin immoo kun barumsuma ee yaada lakki immoo yoo jettanii daawwachuu dhiisuudha isiniin jedha. Warri barumsaa kunumtu jettani dhuguma gaaf tokko isin fayyada jechuudha. Marqaan maalirraa akka qophaa'u, akkamitti akka qophaa'u amma teekinooloojiin nu fagaateera, galata Waaqayyo. Kunoo akkuma argitan kana wantiidha jechuudha. Harkaan hin tumnu, duratti harkaan tumna, haadholiin keenya harkaan tumaa turanii, amma wanta harkaan tumnuuf tokko illee hin jiru. Isinii galee? Harkaan hin tumnu jechuudha. Isinii galee? Kanaaf harkaan hin tumnu. Kun akkuma argitan kana wofcootti geessinee taffaqsiifnee fattaqsiifnee jechuudha. Akkasittiin haaluma salphaa ta'een hojjetannaa jechuudha. Kana nagaatti turaa, ciao, bye bye. Laayikii tuquun dagatina.